Namni akka haadhaa yoomiyyuu hin dhalatu. Haati takkittima dhalatti, takkittima santu du'a. Bakka haadhaa nama biraa abadan buusuu hin dandeettu haga lubbuudhaan jirtu. Bakka jaartii teetii, bakka ilmaan keetii buusuu hin dandeettu. Yimkin bakka abbaa keetii illee buusuu dandeetta. Laakiin bakka haadha teetii abadan nama biraa buusuu hin dandeettu. Nama akka haadha teetii san argachuu hin dandeettu waan ta'eef jechuudha. Seenaa gabaabduu takka siif hima. Mucaa wayiitu haadha isaa waliin jiraata. Warri kun ammoo yaani harka qalleeyyiidha. Duniyaa hin qaban. Almuhim mucaa kana jalaa haati isaa hin dhukkubsatte. Amma dhukkubsatte jechuudha. San booda mucaan kun yaani hojiillee yoo dalage haadha isaa tana yaani waan isin barbaaddu hundaa guutuufii hin danda'u. Asii liqee kaan irraa liqeeffatee kaan irraa liqeeffatee wayita kaan faarmaasima deemee faarmaasima kanarraa liqaa fudhatee akkasitti haadha isaa tana yaalata jechuudha. Almuhim gaaf tokko haati isaa tun ilma kiyya baay'ee na dhukkubaa jira, akka malee natti dhagahamaa jira, mee gadi bahiitii qoricha naa fidii jetteen yeroon halkani. Mucaan ammoo kiisiidhaa birrii hin qabu. Haati ammoo akka inni birrii hin qabne hin beektu, maaliif akka naan jetti jedha. Almuhim ammallee xiqqoo teettee ishi ishi tole jedhaan inni birri kiisii hin qabu qaba. Sa'aatii kanatti ammoo nama deemee namatti hankokkee liqeeffachuu hin danda'u, halkan qixxeedha. Ammallee haati abboo ilma kiyya akka malee na dhukkubaa jira, mee gadi bahii faarmaasima dhaqiiti faarmaasima qoricha wayii naa fidii jettiin. Itti deddeebite yeroo sadaffaa tole ammaayee jedhee ka'ee uffata ofii godhatee bahe. San booda bahee bakka deemu hin beeku, yaani halkan qixxeedha. Nama dhaqee irraa liqeeffatee qoricha kana bituu hin jiru. Faarmaasiin inni beeku ammoo cufaadha. Yaani itti zoore almuhim. Ala kana sa'aa tokko sa'a lama dhaabatee khalaas manatti ol deebi'ee haadhuma tiyya tana yaani sossobee jajjabeessee inshaallah ganama ammoo khayrimatu ta'a jedhee manatti deebi'uu murteesse. Almuhim mana balbala banatee wayita seenu wayita laalu haati isaa duutee jirti. Hin boohee cinaa haadha isaatitti ammoo barreeffama wahii arge. Barreeffama kana fuudhee dubbisuu jalqabe. Barreeffamni akkana jedha, haadhatu barreesse. Ilma kiyya jetteen akka ati birrii kiisii hin qabne hin beeka. Akka ati waan dandeettu hundaa naaf gootullee hin beeka. Laakiin yeroo deemii naa biti, deemii akkana naa godhi jedhee si cinqu sanitti yeroo sanitti akka du'u ofitti beekee jira. Yaani baay'ee natti dhagahame, yaani lubbuun na keessaa akka bahaa jirtu beeke. Kanaafuu jetteen yeroo deebitee xalayaa kana dubbistutti yoo ani lubbuudhaan hin jiraatin akka du'e akkuma beeketti beeke jetteen. Kanaafuu jetteen ilma kiyya hin gaddiin. Dabalata ammoo wanni ani alatti si ergeef yeroo lubbuun na keessaa baatu yeroo ani cinqamu san akka ati cinqaa kiyya san laaltu waan hin barbaanneef, si cinqu waan hin barbaanneef yeroo lubbuudhaan jirutti yeroo baay'ee yaani waa hunda waan dandeettu hundaa waan naa gooteef yeroo lubbuun na keessaa baatee cinqaan natti dhagahamu san yeroo san akka ati na laaltu waan hin barbaanneef gara alaa si ergee ilma kiyya jetteen. Rabbiin akhiratti nagaa wal nu haa agarsiisu, nagaatti ilma kiyya jettee barreessite. Yeroo kana ilmi haga booyu booyee namni itti bahee haadha isaa tana awwaalan. Haati yeroo lubbuudhaan jirtu si gammachiisuu qofa barbaaddi. Hattan yeroo duututti cinqaa isii akka ati hin argine barbaaddi. Yaani lubbuun teetun qulqulluu taatee akka jiraattu barbaaddi. Akka ati yeroo isiin cinqamtu yeroo hatta dhukkuba osoo qabdu si dhoyfatte haati ta'e osoo dhukkubuun laanan dhukkubuun nagaa qaba siin jetti. Maaliif akka ati cinqamtu waan hin barbaanneef haati sunillee gocha kana goote ilma isii kanaaf jechuudha. Namni akka haadhaa yoomiyyuu hin dhalatu. Dhalatus tokkumatu dhalata, duutus takkitti masantu du'a. Nagaatti.